akkam jirtu kabajamtoota fi jaalatamtoonni hordoftoota Siisolvii Oloo Teek Aadaas viidiyoo biraa tokkoon qabannee walitti dhufnee jirra. Viidiyoon irraa kunis akkamitti bilbilli onlaayinii hojjennee walitti qabachuu dandeenya karaa jiru isinitti argisiisa. Innis akkaawuntii tokko banuudhaan akkaawuntiin irra bannee waliin ilaallus Fawuset Pay akkaawuntii jedhama. Hamma dhufaatti nu waliin hordofaa gara viidiyootti seenna. Amma jirratti isinitti argisiisa jechuudha wanta barbaachisu hunda'u. Jalqaba gara kiroomiitti seenna jechuudha. Ergasii gubbaa isaa kanarratti Fawuset Pay .io jennee barreessine jechuudha. Egasii inter yookaan search irra tuquna go kan jedhu kanarra tuquna. Egasii kun akkuma argitan irratti Fawuset Pay register gara gadii kanarratti ammas kan jedhu jira. Kan nuti amma Fawuset Pay account kireet godhu barbaanna wantin Fawuset Pay kan jedhu kanarratti gad tuquna jechuudha. Egasii jala isaa kanatti sign up and sign in kan jedhu jira. Jalqaba irratti warra Fawuset Pay maal akka ta'e hin beekne yoo jiraate Fawuset Pay jechuun karaa birrii yookaan kiriptoo-karansii onlaayinii hojjenne ittiin hojjenna. Fakkeenyaaf Getpay kiriptoo-karansii jedhama, Multibill kiriptoo-karansii kiriptoo-karansii illee garaagaraa karaa ittiin yeroo onlaayinii hojjenne karaa ittiin fudhannu jechuudha. Isaan sunneen koinii onlaayinii hojjenne karaa ittiin fudhannu kan akka koinii kiriptoo-karansii kan akka Bitcoin-dha, Ethereum-dha. Kan akka doojiidha, kan akka tiroon yookaan teereeksi kan jennuun isaan kanneen karaa onlaayinii hojjennee ittiin fudhachuu dandeenyu jechuudha. Fawuset Pay jechuudha. Waa'ee Fawuset Pay dha waa'ee tokko tokko nutti hima jira. Multibill kiriptoo-karansii dha. Kiriptoo-karansii garaagaraa walitti qabuudha. Fawuset listii hin qaba jechuudha. Achuma keessatti birrii ittiin hojjechuu karaa dandeenyu jechuudha. Fawuset listii jechuun gara gadii kanatti gadhumeef maas Getpay to click hin batan. Kilik godhuudhaan bitcoin argachuu dandeenya. Akkaawuntii kana banannee loogiin goone keessa isaatti jechuudha. Daayisii fa'a rool godhuudhaan carraa bu'aa fudhachuudhaanis argachuu dandeenya jechuudha. Koinii amma fakkeenyaaf saayiniin jenna yoo kan akkaawuntii qabaannu ta'e yoo kan akkaawuntii qabaanne ta'e immoo saayin aap kan jedhu kanarra gadi tuqnaa jechuudha. Saayin aap goone alaallu amma waliin. Kun jalqaba irratti user name keessan galchaa jira jechaa jira. Amma user name koon an galcha jechuudha. Isinis user name kan keessan irratti galchitu jechuudha iddoo kanarratti. Itti aansuudhaan iimeelii keessan itti galchitu iimeelii isa sirrii kan itti fayyadamaa jirtan jechuudha. Iimeeliidhaan banama waan ta'eef iimeelii keessan irra deebi'aa galchaa isin jechaa jira. Repeat iimeel iddoo jedhu kanarratti iimeelii irra deebi'aa galchite jechuudha ammas. Asi paaswordii itti galchina ammas paaswordii. Jabaa ta'e tokko uummachuu qabna jechuudha. Maaf inni kun birrii onlaayinii karaa ittiin walitti qabna jirutti kusnu waan ta'eef paaswordii keenya paaswordii jabaa ta'uu qabna jechuudha. Egasii kaapchaa kana riisolvii godhuu qabna jechuudha. Nama immoo nama miti kan jedhu adda baasuudhaafi kun kan nama barbaachisu. Egasii ani amma siipileen filadhuudhaan jechaa jira isa filachaa jira jechuudha. Egasii verifaayii seetu kanarra tuquna. Egasii raayit naan jedhee jira kunu. Sign up ishee jettu kanarra tuqa jechuudha. Kun akkuma argitan kana successfully create account nuun jedhee jira jechuudha. Amma gara dashboardii keenyatti seennee jira jechuudha. Gubbaa isaa kanarra maaltu jira? Yoo kan jiru ilaalute fakkeenyaaf overview. Tokkoon tokkoon isaa jechuun koinoota keessa jiranii fi adireesaa kan nutti argisu jechuudha. Istaatiksiin koinii kun gatiin isaa guyyaa guyyaadhaan hangamtu akka dabalee irratti kan jedhudha. Egasii dippoosit kan jedhu kun amma dippoosit ishee iddoo jettu kanarra tuquneeti. Akka amma fakkeenyaaf iddoo dippoosit jedhu kanarra tuquna. Egasii bitcoin adireesiin isaa bitcoin adireesiin isa kana amma yoo irratti gad tuqnu koppii godhuu dandeenya jechuudha. Isa kana koppii goone. Weebsaayitii barbaadu sanarra deemnee achirratti peestii goone onlaayinii birrii keenya fudhachuu dandeenya jechuudha. Gosoota koiniidha hedduu jira. Kan akka dijimaayita, kan akka tiroonidha, tiizeriidha, laayit koiniidha hunda jira jechuudha. Kana hunda asumarraa koinii koppii goone weebsaayitii barbaadu sanarra deemnee peestii godhuudhaan argachuu dandeenya jechuudha. Birrii keenya karaa salphaadhaan asirratti kuusuu dandeenya. Asirraa immoo gara baankiitti erguudhaaf baay'ee tokko salphaadha. Isas yeroo itti aanu keessatti akkamitti Fawuset Pay irraa. Birrii Fawuset Pay irratti dippoosit goone gara baankii itti argachuu dandeenya kan jedhu kanan isinitti ergisu ta'a jechuudha yeroo dhufu keessatti. Egasii wiizdiroo gochuudhaaf ammoo wiizdiroo ishee jettu kanarra tuquna. Egasii gara hunoo impoortaanti tu wiizdiroo sun jedha. Foorii tiriyan beesdi wiizdiroo pilis ashuur zaat yuur waaleet sappoorti ismaarti kontiraakti. Ismaarti kontiraakti sappoortiin godha akkaawuntiin keenya kan makireet goone kana. Asirratti makkeenya noormaal wiizdiroo hin hamma sa'a afuriitti
koini isa barbanusan iddo kana gatu kunne filanna kuno kanmat iddo kana de gatu kuno koiti orban bitcoin ethereum dogecoin litecoin bitcoin cash kanen kaisa filanna ichudu negasi adresi iddo isa it ergor banusan adresi de tere ichudu ama kunya fuspe foset feira gara foset feirat yoga gara trust wallet yoga gara account wallet ergor banne isa nitigal chine ichudu balance yang gara banu ratigal chine Egasi all, sih jatuh kan raga itu kan ejun. Yo Honda sa kan ergor bano teh. Egasi emo, yo kan Honda sa ergor bano teh all sih jatuh kan raga itu kan ejun. Egasi place wisdom all sih jatuh garjala kan jitu kan itu kan sih karbosal paten ergor andanya itu negara itu ergor bano sih. Nah, kuno kuno dashboard di kenya ramah kenya fani account di kira. Shanifi kuda shanga bechuda ko satoshi kuda shanga bechuda doj ko ne mo satoshi kuma shantami kuma diba shanifi shantami la makana ma gaba light ko ne le ko kan me sinar ge tan kana qaba yechuda na video na rayo sinif ka bade kana fakata wan da wotali galatoma subscribe go nda gatina like and subscribe it drop size injela galatoma